Kana brother foonaadha ka'u garmaamu tola። ጨርሻለሁ። I think ቀጣዩን ቁጠር። ሙሉ ጨዋታ ዘፈን speed challenge ገና አለብህ እኮ፣ ገና እኮ አለብህ እኮ ሌላ ቅጣት። አይመለከተኝም። Anjaalala kunuurarraa Ansiin gargar ba'ee qoba akkamiin ta'a? Ansi gargar ba'ee qoba akkamiin ta'a? Balleessaan kiyya hangadeera boontuu. Balleessaan kiyya hangadeera boontuu. Yommuu natti hin deebi'u yaayutti kokottu. Lammuu natti hin deebi'u takkiitii tokkotu. እኔ tokkittiin ያልኩት እንጂ ጅል wanti nan si godhe ሙሉ አልበም ነው እንደ የምታዘፍነኝ አንተ? ምንድን ነው እሱ? ብትዘፍኝስ? አብዛውም እንዴ? Guys, timing። አረ ፈርጥጣለች ያቺ ቅድም እዛ አደምኮ። የሰው ፋራ። አደምኮ። አንደኛ እዛ ጋር ትንበረከኪልኝና አደም ኪንግ ይቅርታ አፌን ከፈትኩ አፌን ስለሚበላይ ነው ትይልኛለሽ። አደም ኪንግ ይቅርታ አፌን ከፈትኩ። ተንበርክከሽ እዛ ጋ ሄደሽ። ሁለተኛ ቅጣት። ሁለተኛ ቅጣት። Jechuun Maal gochaa namicha kana jala deemtani qoy wallaahi billaahi maal. Ana fuguma kana, ana fuguma kanarraa jaalalli si qabe. Ana fuguma kanarraa jaalalli si qabe. Biqiloo raafu fakkaatu kana. Jaalalli ana fugaadhuma kanarraa si qabe. Jaalalli. Si galee. Tish kanarraa si qabe. Jaalalli anuma fugaa kanarraa si qabe. Qaraarra bisaafara raba allaa. Wallaahi hin jiru. Sii miti jechuudha, mucaan doktora Abiyyuutu na argatte sittan heeruma naan jetti. Hin jiru. Mucaan doktor sii miti jechuudha. Wallaahi la sii miti, mucaan doktora Abiyyi masaraa keessaa baatee Jaafar Koomediitti heeruma jetti. Garuu hin jiru. Atamma qalamii ana argachuu jechuun akka nama qalamii samaayitti dibeeti. Igaree akka nama qala samaayitti qalamii dibeeti. Hin qalladdamooti. Wallaahi laazim. Sima lakkishaan himaraatee himaraatee. Xaayishaa jara akka xaayishaa ta'an xaayishaa miti miko. Himaraatee xaashaa sima xaashaan akkas qafa si hojjechuu danda'a gochuu. Jara akka ibsaa Himaraatee. Jara akka ibsaa akka ta'e ibsaa duukaa fiiduu miti yan. Jara akkasitti miti yan. Jaafariin international boy. Himaraatee qoy himaraatee laqeen hin hojjetaa biloonii xaabiyaan kee likii miti. Mamma dandeessee gada maal jettee dandeessee na bulchitaa waan na nyaachiftu qabdaa. Alaamma akka jedhamaam akka jedhamaa waan na nyaachiftu qabdaa ona fuutee maal nyaannaa jette laa dhuguma jettani wallaa koominti jalatti dhuguma jettani wallaa yoo na fuute maammee koo maal nyaanna waliin jette. Isoo siifan iyyuu garagaltee noo jette, siifan sila fuudhi naan jette noo jette garagaltee. Himaraatee bisaa. Dhabnee gaa Jaafariinis dhabnee nama meeqa dhabne miidiyaa kanarraa. Ndi. Sayyoo welcome. An nama internationalidha mikoo bareedu. An nama internationalidha. Akka Jimmaan keessatti ija Jimmaa. Ati koo ati sheemiin qabdu ijoollee Abiyyi Ahmad jette. Baantaa fi Abbichuu simraasuu አይጠራም በደ ኮንኪቻ bishaan dhugeetu baantaa sun afaan keetiin Doktor Abiyyi Ahmad inni waamamne afaan ijoollee isaatii miti. Manni eenyuun inni? Manni Doktor Abiy nama mikoo. Abbaa keeti kan mangistii kan kee goota kan kee. Doktor Abiy nama. Inde Doktor Abiyyitu rakkataa ta'e ilmoo isaa kadhatee naa kenna. Doktor Abiyyitu rakkataa ta'e ilmoo isaa kadhatee naa kenna. Kadhatee Jaafor koo adaraa ilmoo koo naa fuudhee utuu rakkataa ta'eeti. Dhiiraa dhugaa gurbicha Oromoo miti maxxeedha warquu abbaa maqaan abbaa keetii maali? Manni Doktor Abiy? Hagoos jedhama maqaan abbaa kooti. Woldee jedhama maqaan abbaa kooti. خلاص انت ما في مكان أوروبا. كوسا. والدي بروح يتكلم. Woldee. والدي جريان أوروبا ينجرو والدي Maqaan بروح koo أوروبا ينجرو. Garramuu. Maqaan koo Garramuu Woldee. Amma maqaan koo biyyatti maqaan koo Garramuu Woldeeti. ربنا عارف أوروبا متي ما قبضنا من جدي. Oromoo miti. أبا. Oromoo miti. Oromoo miti. Garramuu Woldeeti. والله. ገረሙ እንዴ አንተ ብሎ ጃፈር ኮሜዲ ማለት Amma ilaalaa dhaggeeffadha. Ilaala. Amma immoo waan isin itti fidde argitanii ati haasaa yoo wallaalte dhiisi. No, haasaa yoo wallaalte dhiisi. Ani Garramuu Waldeeti. Fugaa. Fugaa jara suphee solchuu beekte miti. An jara fugaati. Fuguma kanarraa jaalalli si qabee si maraachaa jira. Garuu hin jiru immoo. Hin jiru. ወላሂ ላ መርዚ ሰፈረ ይገላ ወላሂ ስም እኔ እውነት ለመናገር ጃፈር ወላሂ ብትጠበቅ Jiree guyyaa tokko si wajjin hin oolan. Wallaahi tuman biyya gale guyyaa tokko si wajjin hin oolan. ወላሂ bakka itti dhaabatte naa badhan immoo በዛ ላይ waamee kanatti waamaa sayu Oromoo miti. Wallaahi guyyaa tokko si Tokko hin bareedu, lama birrii qabu, sadaffaa Oromummaa sitti hin jiru. Guyyaa tokko si wajjin hin oolu. Karaa namni karaa wal fakkaata. Wal fakkaannu manaaf si qofa jiri. Styleiin keenya wajjin hin deemu. Allabaabas bane kan egaa አትመጣጠኝም ይላል። Uffannaadhaanis walii wajjin hin madaallu. ስማ ati erga uffata uffachuu ጀመርክ ገና ወጋ tokko ለብሶ ስተበር ሲፈማ ሰላም ስማ አንተ እኮ ሞግዚት ነበርክ። Ati እኮ ሞግዚት turte. Kaampii tokko keessatti እኮ አንተ እኮ baby sitter ነበርክ አይደል እንዴ? Waggaa 2 እኮ ilmoo namaa diqaalaa nacaacibbaa baadhattee hojjetaa turte. Maal uffattee? Butaantaa uffattee suuraan kan keenya bira jira. Yoo diddee mataa jabaate nan baasa. Kaampii keessatti ati እኮ ijoollee isa biyyi baate waggaa 2 guddisni ati. Sanaan booddee maqaa Mucaa Oromootiin ati nagaddee keessaan na nagaddee argite, mucaa ati keessaan na argite qotu sitti hima. Dhaggeeffadhaa. Wallaahi mucaa Oromoo Oromoo bakkeetti dhaggeeffadhaa. argeen footoo wajjin ka'e. Mucaa Oromoo jechuudha. Mucattii Oromooti. Oromoo Mucattii dhaggeeffadhaa. ijoolleen Oromoo. Suuraa isaa amman isinii fidan. Tadiisi. Wallaahi billaahi suuraa isaa amman isinii fida. Maal uffatee beekanii? Uffata surree taatee uffatee jechuudha. Akka kanatti uffate. Suuraa isaa isin amma lakkoofsa tokko tokko barreessinaa nan baasa jechuudha. Jaafar waggaa 2 kaampii keessatti baby sitterii ture. Ijoollee sabiyyii guddisaa ture. Achi ka'ee immoo biyya intinii deemee maqaa Oromootiin maqaa keenyaan ituu nagaduu nagaduu jechuudha. Muka yaabbata, makiinaa yaabbata, ardii keessa dhiqa, dhagaa walitti falaxee maqaa Oromootiin jechuudha. Maqaa Oromootiin nagadee nagadee ከዛ በኋላ immoo ela famousii ta'e jedhu nafxanyaan ofitti fudhattee ala birrii kaffalaa kaffalaatii jettu nu kaade jechuudha. Bada kaadiin talaxxaafiin kun jechuudha. Rabbina akutu ይሄ ሰውዬ ሲጀምር ኦሮሞ አይደለም። Jireenya isaa fooyyessuuf Oromoo Oromoo jedhaa ture malee. Oromoon nama akkanaa hin barbaaddu ishii. Oromoo Kun maal obboleessaa abbaa kennite? Oromoo maal naa kennite ana? Oromoo maal naa kennite? Oromoo maal naa kennite? Bakka guddaa si keessa maqaa Maal Oromootiin naa kennite? famousii Oromoo maal naa kenne? Maal naa kenne? Mee Oromoon natti himi. Mee Oromoon bakka maal naa godhe? Oromoon maal naa kenne? Birrii naa kenne? Akkoo kan jedhamu Ana akkoo akka kee waa'ee kana baratee dhagaye sii miti ani. Oromoon maal abbaa sii naa kennite? Maal naa kenne Oromoon? Bayi bayi. Anatu Oromoodhaa ta'e malee Oromoo waan tokko naan taane. Anatu Oromoodhaa ta'e malee Oromoo waan tokko naan taane. Dhagaye anatu Oromoof ta'e malee Oromoo waan tokko naan hin taane. Si galee? Doolaara siin kennine. Utuu Oromoon Oromoon doolaara siin utuu Oromoon tokko gabbaateen dubbatin anatu Oromoodhaa gabbee sagalee taa'aa ture. Oromoon waan meeqasii ta'an. Oromoon Maal iddoo ta'e? doolaaraa miti yuuroo ati argitee hin beekne Oromoo sitti kennite bara. Kaampii keessaa si baafte Oromoon Oromoon. eessatti naa kennite? Oromoon eessatti naa Oromoon kaampii keessaa si baaftee Ani koo akka namaa gameiin taphadhu. Ani koo akka namaa gameiin taphadhu man. Ani koo akka namaa Oromoo akkaawuntii mana baankii. Akka jara maakii Ooroo jechuudha. Oromoo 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 jedhee gameiin taphadha. Qulqulluudha kaa maatii Oromoo እሷ እኮ እስከ ዛሬ ማለት ነው isiin waliin mattu bar maatii እኮ Qabeenaa. ትክክለኛ ኦሮሞ ናት ንጹህ Qabeenaa. Takkaa tokkittiin isiin akka keeti አንደኛ takkaa alaabaa gara sanaa fiddee hin uffanne. Bai Ati qabeenaa. እኮ Abbaa suuraa fedhaa namicha uffata isa gurraachaa uffattudha bar Oromoo si barbaaddu. Bai qabeenaa. Ani amma dhaggeeffadha. An nama of Qabeenaa ta'ee deemaadha ta'uu jama. jechuudha An qabeenaa. Oromoodhaaf hin hojjedhe malee Oromoo wanti inni sumunii tokko naa kennee jaaffee koo hoo ati Oromoodhaaf dalagdee ta'e wanti inni lafa wayii naa kenne hin jiru. Bilxiginnaas isin jettanu sanas sumunii tokko kan isin naa kennite hin jiru. An Oromoof hin dalage malee Oromoo waa tokko wanti isin naa goote tokko hin jiru. Anatu xalaata ofitti bite jechuudha. Uummata Habashaa sana jechuudha. Amma uummanni sun bakka isin guuttee jirtu hin deemu an. Maaliif? Sababii Oromootiif jechuudha. Oromoo bira hin deemu, Habashaa bira hin deemu an. Isinii galee. Sanammoo Oromoo waan naa kaffalteeti. Sumuniin akka gameii illee taphadhe akka nama ambassaa tokko naa buuftanii beektanii? Ambas jaaffee koo ayi dhugumaati Oromoof hojjetteetta jettanii ambassaa tokko naa buuftanii yookiin flowerii tokko adurree tokko naa buuftanii beektanii? Hin jiru. Wallaahi YouTubeii irraan banee isinitti agarsiisa. An kanatuun isinitti agarsiisa dhuguma jaafarat akkasii jettanii. An nama akkasii medhee xawal waan wuxxi wuxxi jedhu sanaas miti si galee. Oromoo jechuun Oromoo. Namni tokko Oromoo ta'ee dhalate Oromoo ta'ee du'a. Si galee Oromummaa isinii namaa miti ati immoo yookiin immoo si'ii miti kan naa kennu Oromummaa kee si galee. Si galee. An Oromoo ta'een dhaladhe Oromoo ta'een du'a. Oromummaa kee immoo namni narraa hiiqu hin jiru, namni narraa dhiqu tokkos hin jiru jechuudha. Abbaan barbaade dhuftee immoo ati Oromoo miti minaamni jedhe isa akkasii kana qaata ansa biyyii miti man nama guddaadha. Isa namni ati Oromoo miti minaamni naan jettu isii kanatti hin dabalu. Dhimma namaa nama hin qabne Jaafar. Jaafar nama dhimma namaa yoon barbaade alaabaa jara sanaa keewwadheen dhufaa. Yoon barbaade kan Hadiyyaa keewwadheen dhufee caffaraa, yoo barbaade kan Oromoo alaabaa Oromoo isa keewwadheen dhufaa. Nama jechuun akkasi, dhiira jechuun akkasi. Dhiira of ta'ee deemu jechuun ana. Oromoo keessaa jechuudha. Kan of ta'e abbaa fedhe ta'e abbaa fedhe si kanatti daballe laa. Xurii keessaatti daballe jechuudha. Of taate yoo barbaadde ilaa amma deeggaddaa alaabaa Oromoo keewwadheen gabba'e. Maal abbaa sii fidde uummanni sun? Fiddetti keewwadhee gabba'ee caffare. Maaltu dhufe? Waan tokko itti dhufe hin jiru jechuudha. Gadi ba'een boris immoo alaabaadhuma uummata Habashaa sanaallee qabadhee caffara. Of taa'aadha jechuudha Jaafar. Oromummaa koo immoo jibbeetii miti. Natti tola bakka. Gisee saba kana wajjiniin wal jaalladhee, saba kana keenya wajjiniin wal jaalladhee deemu. Natti tola. Maafan uffata Hadiyyaa uffadhee caffare ani? Hadiyyaaf Oromoo walitti fiduuf jechuudha. Lakka Oromoo keessaa illee sirba keenyaan taphataa irratti Hadiyyaan nu jaallatte jechuudha. Sirba Walayittaa fidee taphan. Ah, Walayittaan dee Oromoo keessa. Amma gurbaanni Walayittaan sun Oromoo jajjabeessaa hin jiru. Oromoo jajjabeessee uffata aadaa Oromoo taphatee irreecha irratti wal irratti argamanii. Itti tolle kan Tigree maaliif ana uffadhee dhufe? Tigree Oromoo jaalala. An qaatan sammuu. Fajiree maal taate? An nama hadhaatii miti. An nama 2014 social media kanarra jirudha. Isaa ati yaadda dhuftee ati Oromoo miti ati maali jettee dhiiftee jamaan fuu. Galee. Oromoo ta'ee dhiisee arsii kanatti hin dabalu. Maaliif Paarisitti ijoollee Oromoo baqattaati? Jara akka amma ibsishaa fayyinaan jettee turte isaa. Jara Karaa akka kootiin Abdii jira. goo. Jara akkasii maaliif baqatta? Jara akkasii gizee jarri si argan. Taraa kooti miti kan namni taraa wajjin hin dhaabbatamu. Taraa wajjin hin Wanni dhaabbatamu. caalu Rabbi naa kutu አለባበስ ብትል፣ በኦሮሙማ ብትል፣ በ confidence ብትል፣ በምን ብትል Namni taraa ilaa wajjin hin dhaabbata. Wallaahi. Dhaggeeffadhu. Namni taraa ofii barbaade wajjin hin dhaabbata. Sagaxee abbaa argeetti wajjin hin dhaqee dhaabbadhu. Si galee namni namu wal fakkaatu wajjin hin dhaqee dhaabbata. An amma Oromoonni jiranii kan na wajjin jiran magaalaa kanas jiranii social media irra kan hin baane namoota miskiinni ijoolleen Jimmaa jiran, ijoolleen Arsii, ijoolleen Baalee jiranii jaraa wajjin hin dhaqee jechuudha. Fu'aa jedhee qabadhee mana kootti deebi'ee jechuudha. Si galee malee jara social media kana irratti uffata akka uffata pireedii nama akka pireedii qabu uffata diimaa bicaa kana keewwatanii dhufan. Inni እንደሱ አይነት ስሚ tisheertiin kee kun damooza kee ji'a tokkooti. Fattuura fidee sitti agarsiisa. Dhugaa afaan hin qabatin. Afaan hin Kuma qabatin. Siraata kee qabishii ati Dhugaa jimmi jettee dhugaa uffata saalbaajii wal dhaggeeffadhaa. Oromoo uffata nu uffatu yuuroo uffata yuuroodhaan bu'aa bu'aa jechuudha. Saalbaajii jiramti moolii deemee deemee bakka saalbaajii uffata brand Oromoon iyyuu hin beektu. Jarri masoota Uummanni Oromoo iyyuu ni dubbata. uffatanii baasan Uummanni Oromoo ni dubbata. Dhaggeeffadhaa. Wallaahi uummanni Oromoo ni dubbata. Uummanni hin beeka. Uummanni Oromoo. Waan inni uffatu uummanni Oromoo hin beeka. Uffata inni uffatu deemee deemee jechuudha. Yoo sila yuuroo taasisu yuuroo 50 ta'e guyyaa tokko uffatanii gati gatan wennaan ልብሱ brand ነው ሳ ግን እሱ የሚገዛበት ወይ 2 ብር ነው ወይ 3 ብር ነው። ማይወል ክጅም nama ማይወል ክጅም bakka rakasaa dhaqee walitti guuree guuree dhufee, bakka rakasaa deemee walitti guuree guuree dhufee irratti argisiisu እኛ አናውቅም እንዴ? አናውቅም። Waan tokko uffattee baatu hin beeknu, hin beeknu nu. Uffata birrii 5 5 uffata minuu naachuu nu uffata birrii 5 5 uffata yuuroo 5 5 bitee bitee hin beeknu nu. Uummanni Oromoo laala. Uffanni tikkeettii isaa iyyuu irraa cinne laas ni agarsiisa. Akka Faransaayitti እዛ ቦታ ላይ ነው ሂደት Bakka original namni Faransaay keessa Bakka kana dhaqee bita saa dhugaadha bakka kana dhaqee bita. Uffatichis immoo brandii ta'uu danda'a, garuu brandii guyyaa 2 3 uffatamee gatameedha. Inni qunjii Oromoo naqqee waan Protocol uffanni hin banamne hin uffanne malee. Protocol ilaala. Eega hin beekna ለ2 ቀን ተለብሷል። ልብሱ brand ነው። Ilaala. Uffanni brandii guyyaa 2 uffatamee uffata gatame. Yaa jamaa laala, uffanni kun brandii isaa maanni hin beektu gaati brandii akka kanaa kana. Dhiisi Jaafaritti hin bu'u. Jaafar Tooppiidha. Wallaahi Oromoo keessa hin jiru. Sitti Itoophiyaa keessa hin jiru. Si galee? Ilaalaa yaa jamaa. Tikkeettiin irraa cinne. Isniyu namni immoo kiisii kana bitan warroonni Faransaay keessa jirtan. Moolii Protocol. uffata bakka rakkasaa beektan ijoollee biyya Arabaa biyyaas jarri biyyaallee hin Ilaala. beektan beektan uffata uffata rakkasaa Ilaala guyyaa yaa 2 jamaa. 3 uffatamee kan gatame beektan beektan hin beekna isaa inni ታወቃለን እኮ። Ajiriyaa. Wallaahi. Wallaahi. An amma uffata isa gaggatamee maal maal jedhamu sana jettuan. Waan akkasii qoshaashaa akkasii sin keewwadhu. Dhaggeeffadhu. An nama dalagee bulaadha. An nama geemii kadhataa ooluu miti. An nama kadhataa miti. An nama dalagatudha si galee. An nama halkaniif guyyaa walitti aansee dalaguudha. Tokko jedhe. An nama ji'aanoo bicatee yuuroo 2400 300 argatudha. Yuuroo 2400 300. Asirratti screenshot godheen isinitti agarsiisuu barbaaddan. Si galee? An nama dalagaa dalagatudha malee an nama live kanarra ba'ee tap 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 adaraan flower naa kennaa ambassaanaa buusaa Oromoo koo Oromoo koo alaabaa dudduuba kaanii Oromoo koo Oromoo koo Oromoo koo kuna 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 dheedhee ambassaa. Nama akkasiiti miti an. Mana koo keessatti agarsiisu an. Ammanuma koo keessatti agarsiisu gobonyaasa waa biraa dhiisi. Ammanuma koo keessatti gobonyaasa fajiriyya. Ani ijoollee qobaa jiraattu Awurooppaa keessa jechuudha. Ijoollee qobaa jiraattu. Si galee? Ijoollee qobaa jiraattu Awurooppaa keessa mana jaraa fidanii intiniyaa godhan. Argi. Yaaltakaffatee caammaa mulu. Ilaa caammaan 2000 birrii yuuroo 200 fi yuuroo 220. Ilaal. Argi argi mana laal. Ilaal. Addaraasha. Argite miti? Birriin koo. Mana kilaasii. Arga arga. No, Mana kilaasii tokko ilaa qoshashaa. Wallahi kilaasiin baay'ee jira. Kilaasii kana kilaasii akkamitti tafamu? Bakka makwaatti hojjetamu laal. Bakka makwaatti dhaadhu kun. Ilaal. Isin madaamiidhaan maquudhaan haadha kooti kun makwaatti. Uffanni immoo jechuun ilaal ilaal uffata. Ilaal uffata laal. Uffata dhiisi. Uffanni akka uffata. Uffaticha kan bareeda si brand no. Kilaasii manni araga ilaal ilaal. Addaraasha masgiidni illee jira mana keessa. Nama taraa wayii deeseeti. Kun mana shaaworiiti. ያበደ። Shaaworii jacuzzi asitti fudhatta jacuzzi. ጃኩዚው ደግሞ ይለያል። ጃኩዚ ጅራ እንጀሮ Kun kilaasii tiyya. Algaan kun algaa nama sadi. Spring algaa doolaara 2300. Algaan kun jechuudha. Nama akkasitti jiraatuudhaan alhamdulillah. Fuulumti koo hin himata yaa uummata Oromoo. Wallaahi nama jireenya gaarii jiraatu yaa jamaa fuulumti hin himata. Rabbeedhaa fuula koo ilaalaa mimi. Keekii miti fuulli kiyya keekii miti. Wallaahi keekii fuulati mata yaa jamaa namni jireenya gaarii gisee jiraatu fuulumarraa ilaaltanii beektani rabbi wallaahi dhaase. Fuulu alhamdulillah rabbil alamin. Galanni rabbii hin badin. An galanni rabbii hin badin. Shukuriin rabbii hin badin. Hara kadhee isin beeku. Ani nama kadhatee bulaas miti nama of ta'ee unkaan anaa miti ollaa jara rakkate nama gargaaruudhaan ollaa kiyya jechuudha unkaan maatii nama rakkate nama gargaaruudha si galee. Si galee miti fajiriyya. An nama rakkataas. Ani immoo nama salbaajii church irraa yookiin immoo dhaqanii shilingiidhaan bitanii uffatan nama waan akkasiis uffatu miti an alhamdulillah.